بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Daawwattoota keenya bakkuma jirtanitti, ka biyya alaa jirtan, ka biyya keessaa jirtan, akkasumas kan naannoo adda addaa keessa jirtan hundinuu baga nagaan jiraattanii. Har'a sagantaa addaa, sagantaa dhimma ijoollee keenyaa, ijoollee Saawudii Arabiyaatti dararamaa jiranii, akkasumas addunyaa mara irratti jechaadha, biyyoota Arabaa keessatti haa ta'u, biyyoota Afrikaa keessatti haa ta'u, ijoollee keenya dararamaa jiranii abbaan eenyu, eenyu ta'uu qaba, maaliif ijoolleen kun dararamanii, maal waan balleessanii fi maal waan ta'eef kan jedhu irraa Ustaaz Raayyaa akkasumas Ustaaz Abdulnaasir, Ustaaz Gaalii taanee yeroo baay'ee Hamiltan irratti dabarsaa turre. Hamiltan Feesbuukni isaa erga cufame amata tokkoof deema. Kallattiidhaan isiniin darbu. Haasaa haasa'aa oolanu. Waajjirri inni kan ilaa maa maal ta'a, maal OBN yoo haasa'e? Maa maal ta'a? Maa maal ta'a OMN yoo haasa'e? Innoo waa'ee hawaasaati, siyaasaa miti. Maal maal ta'a yoo maal maqaan isaa maali kan biraa miidiyaaleen nuti jiran kan hawaasaa. Ishii majlisa kamiin komannee isa kamiin deema? Majlisa komannamoo? Tole, ishii. Bakka bu'aan paarlaamotaa warri duriis warri ammaas jara kana namaa miti, nama niyyisiifne moo innoo kumaatamaan dhabaa jirra. Ijoollee kana yoo achi as fidanne, ijoollee kana yookaanis immoo ilaa duunaan hin awwaallanne, jiraannaan hin arganne, hin azzabamaa jira. Waraana Tigraayitti fi jidduu Itoophiyaatti godhamaa jiru kanaa garaagarummaan qabu. Lubbuu namaa ilaa inni suni beekameeti, namni rasaasa dhiirti achi as baafattee, dhiirri asii as gad baafattee walitti jirti, beekamaadha. Kuni biyya isaatii miti, ganda isaatii miti. Yoo jarri daabboo tokko itti geessitan nyaatti. Yoo jarri hin dhibne agabuu oolti. Kana biratti immoo sabiyyii ulmaatu hidhame. Takkaa ulmaa hidhamu dhageenya. Biyya keenyatti ulmaa hamma amma qabamtee hidhamtu, ulmaa daa'ima raammoo dhiiga qabattee hidhamtu, inumaayyuu kan jarwalitti karaa irratti deesse jirti. Karaa irratti. Wallaahi nama natti hime makkarra karaa irratti jarwalii irratti karaa irratti deesse ijoolleen keenya. Ijoolleen hamsoolaa itti bira qabdee offoltee, achumatti offoltee, dhiiga sanaa wajjiniin poolisiin hammaaree mana hidhaa geesse. As geenyeeti manatti as deebinee mana keessa nyaataa jirra. Amma immoo manni keenya keessa eessaa inni jalqabaa namni akka sochii majlisaatti socho'e Majlisa Oromiyaati. Namni akka jeerra abadan hin dhabamne ammallee jedhee socho'aa jira. Baha dhaqaa jira. Egaa akka shari'aattoo mee gaarii jirta. Akka shari'aatti lubbuu namaa nama jiru irratti ijji mataa irratti wal'aanama, nama jiru quraana nama quraana kamitti nama waamna, quraana kamiin haffalsiifna, lubbuu namaa akka kanatti ta'aa jiru ilaa waa godhaan jenna. Waa tokkos hin ta'in, gama keetiin qooda gumaata kee ati yoo achi baatee uysi iyyera jette, ragaalee rabbii biratti sii ta'a. Isa kan agarsiifannaatu hin ta'in, rabbumaa jecha utuu waa tokko keessan hin galin. Nuhoo ilaa waan tokko godhachuu hin dandeenyu yeroo ammaa kana keessa. Ofii keenya humnatti waan jidduu kanatti argame hin beeknu, jidduu keenya jidduu Sacuudii waan jiru. Kanaaf rakkanne, mudanne, eega mudanne immoo walii iyyuu maaltu nu dhorke? Tokko lammaffaa warra afaan biraa dubbatanu innoo hoo lubbuu nama tokko mabraatii ganda akkanaatii bade jennaanoo barreessaa oolla. Lubbuu nama keenyaatu lubbuu mabraatii bakka akkanaatii gadi moo dildila bakka akkanaa cite jedhaa oolla. Karaatu bakka akkanaatii makiinaa jiru karaarra deema, akka nama kanaa miti, nama jirutu immoo makiinaa oofaa bara. Karaan suni namaan malee maalitti maal godhu? Lubbuu namaa dhabaa jirtu kanatu tarii lubbuu ijoollee keenyaa irra caalee jennaan sadarkaa dhabe moo maal wanni wacis maa jireenya yoo jedhame akkatti namni jiraatutti jiraataa jirtu ijoolleen. Wallaahi jidduu kana fa'a dhukkubni ho'arraa qabee jismii ijoollee keenya, ijoollee silaa yoo ariite namaa dhaqqabdu, yoo baqatte jalaa baatu kanatu ijoolleen keenya dararaa ilmoon namaa keessa hin jirre dara. Ayyuhal warri hukuma mootummaa, qaamni mootummaa, miidiyaan mootummaa, ilaa ETVs jedhe, waan barbaaddes jedhe, gabba'eetuma quba isin hin dhabne immoo waan rakkanne rakkanne malee ila jechuun ammattii kana quba isin hin dhabne immoo nu adoochuu hin dinne, nu laalessuu hin dinne, quba isin hin dhabne wama rakkanne rakkanne jedhee tarii waan rakkate qabaata jedhanii. Ustaaz, Ustaaz Gaalitti achi dabarsaa. Ijoollee yogguu jennu namni baay'inaan ijoollee waan ta'eef Dargaggeessaa miti. Sheeka kitaaba qaraasisaa Sheeka jiru. kitaaba qaraasisu keessa jira. Du'aata keessa jira. Kallattiin maqaa dhoofnee abalu abalu jechuu dandeenya. Dandeenye. Sheekota keessa jira. Du'aata keessa jira. Hayyuu keessa jira. Ijoollee hogguu jennu baay'inaan namni umrii ijoollummaa qabuttu achi jira jenne malee warri achi keessa jiru sun sheekota gurguddoo keessa jira. Maanguddoo jira. Warra waggaa 30-40 biyya san keessa taa'ee keessa jira. Yooma nama biraallee namni sagalee ta'uu dadhabe sheeka akka ofiiti. Daa'ii akka ofiiti. Namni kufuu isaatiin deema yoo jennu yoo namallee addaan filate jenne kunis keessa jira. Guutumaan guutatti illee cal'istan jechuu hin dandeenyu. Dubbattanii immoo jechuu hin dandeenyu. Nummoo gadi baanee fakkeenyaaf majlisni gadi ba'ee majlisa Finfinnee waamee majlisa federaalaa waamee imbaasii Sawadii dhaqee ambaasaddara Sawadii dubbise uummanni keenya miidhamaa jira. Uummanni kun miliyoona 110 keessaa namni 40,000 dhufee wanni inni buusullee hin jiru, wanni inni itti dabalullee hin jiru, wanni inni hir'isullee hin jiru. Homa ikoonoomii biyyaallee wanni inni hir'isu hin jiru. Rakkoo biraallee wanni nutti dhalu hin jiru. Yoo numa sanuu yoo rakkoo ilaalee qabnee hidhanna. Qabnee hidhanna. Fuudhadhaa manatti hin galadhaa yoo jedhanillee hin danda'amu. Nama 45,000, nama 50,000, nama 100,000. Kuni hoo maaliif ta'uu dadhabee? Samoona kana walgahii adda addaa geggeessitu. Yaa'ii idilee jettanii. Yaa'ii idilee sanuu dhufne nu. Hin dhufne haqiiqatan ati nutti himtee abbaan fedhe nutti hime uummata kanatti maal jennee himna. Sheekota beekaa kana keessatti sheekota keenya wanjalaan jiru. Kana keessatti komataa jirra malee badii dalagan jedhaan jiru. Hojiin gaarii hojii kana moggatti garuu daqiiqaa 2 daqiiqaa 3 guyyaa yoo nama achumattuu bakkuma wal ila hammeenya rakkoodhaa haasa'aa jirra. Baay'inni nama achi jiruutii fi tajaajilli waliin kennamu wal simataa hin jiru. Nama 300 300 100 200 300 gala galaa jira. Kan achitti du'aa jiru, kan achitti dararamaa jiru 300 miti. Hundumatti waliin dararamaa jira. Maaliif waan kana kaasna si fakkaate? Akkana qofaa miti. Akkana qofaa miti. Wanni kaasneefi dubbii kana wanni kaasneefi abbaattu eenyu wanni jenneefi abbaan hawaasaa itti gaafatamaa hawaasaati malee bakka bu'aa mootummaatii miti. Hawaasummaa jechaan maaliin? Formaal liidarii fi informaal liidariitu jira. Akkana. Ati hooggansa amantiidha yoo taate waan amantii kee itti si dirqisiisu guutuma dalaida. Akkanuma. Waan rabbi godhu irraa si gaafatu. Hooggansa hawaasaa yoo taate waan hawaasa saniif silaa si barbaachisu fakkeenyaaf warra biyya alaa keessa. Fakkeenyaaf obboleessa keenya inni Jamaaliin fudhadhu. Alii Sufiyaan fudhadhu. Ustaaz Alii Sufiyaan fudhadhu. Nasiriin fa'aa. Warroonni silaa biyya alaa jiran kuni ganamas galgalas sa'a boodas ka rakkates ka dhibames irraa haasa'aa jiru. Kana kaasa'uu qabu hojiin qabdanii hin beekna bara. Anillee majlisuma keessa jira miti. Hojiin hima jira harka Finfinnee kana. Dhaggeeffadhu hojiin hima jira. Maal dubbattani gaa? Dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu. Shoofitti bakka na dhaggeeffte. Wantummaan ani kana fideefu isa kana. Hojiin jira. Hojiin maan jiru kun lubbuu namaa hin darbu. Jalqaba lubbuu namaatti dursa malee hojii miti gaafii jedhu. Ani iddoo kanatti waan siin jedha. Hojiin jiraachuun akkuma jiraatutti ta'ee garuu ganama irraa galgalatti ilaala. Ganamas galgalas bakka bu'aa godhanii nama waan kana hordofu bakka buusanii kallattiidhaan nama gabaasa godhu godhanii yoo rakkoon karaa qabeenyaatiin jiraate karaa qabeenyaatiin akka itti kadhanna itti kadhanna yoo karaa hawaasummaatiin jiraate karaa hawaasaatiin hin fudhanna uummata kana. Baay'inni uummata Goma rakkatame wallaalle. 1,300,000 gaafa buqqaatonni Oromoodhaa daangaa buqqa'an uummatuma kana qubsiise. Nama biraatii miti sami irraa namni hin dhufne. Nama 100,000 ka 1,000,000 hin guunne. Ka harka tokko shan ilaal tokko dhibbaffaan taane rakkoo dheengaddaa wajjin fidanii qubsiifachuun waan guddaa miti. Kanarraa keessa keenya gaafa jira. Amma ustaaz asirratti eenyutti isaan kana voice ta'uu qabaa waan jedhu irratti osoo qaama mootummaa qofaa fi dhaabbilee qofatu osoo hirkisuu baanne hirkisuu baanne gaarii. Sababni isaa nama dhuunfaarraa eegala. Seenaa tokko yoo duuba deebinee ilaallu Abu Yaala Al-Mawdidi barreessaa Abu Yaala Al-Mawdidi Paakistaanii barreessaa fi sheeka Islaamaati. Waan jedhu seenaa biyyoota warra Awurooppaa kaasee jaarraa 18ffaa keessa yeroo cunqursaan mirgi namoomaa gaggeeffamaa turetti namoonni waan san kakaasaa turan jalqaba irratti namootuma dhuunfaa turan. Namoota dhuunfaati. Dhuunfaadhaan sagalee namoota sadii ta'aa turan. Wanti dhuunfaa sun deemee deemeet eessa gahe yoo jette hawaasa seenee hanga seerri Bill of Rights inni Ameerikaatii fi heerri biyyattii Faransaay hanga ragga'u tokko geesse. So wanti namni nu voice ta'uuf jalqaba voice kun eessarraa ka'a namoota dhuunfaarraa osoo ka'e dhaabbilee qofatti osoo hirkisuu baannee waan jiru. Itti aansee namoonni hooggansarra jiran isa mootummaas ta'e dhaabbileen san booda dhufu. Hadiis tokko keessatti Imaam Tirmizii yeroo gabaasu Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam Namni aangoon tokko itti kennamee itti gaafatummaan itti kennamee beekaa itti gaafatummaan wal caala. Isa xiqqaa jira isa olaanaa jira. Namni itti gaafatummaan itti kennamee itti gaafatamummaa san osoo itti hin fayyadamne hawaasa ofii gowwoomse rakkoon uummata isaa sun osoo isa hin yaachisne halkan takkas yoo bule jannata rabbiin isaan kennu jedha. Akka fedhe sooma yoo qabaate ibaadaa yoo qabaate. Kanaaf inni amma jalqaba nama dhuunfaarraa eegale. Nama dhuunfaarraa eegalee gara gamtaa gara biyyaatti akkas dhufa waan ta'eef osoo qaama tokko qofarratti hirkisuu baannee hundi keenya. Ustaaz asirratti waan isaa godhannu jira. Institushiniin tokko yoo jiraate hundarraa bakka bu'a. Wanni namni dhuunfaa olii gad deemuuf hin jiru. Namni dhuunfaa wanni hirribaa ka'ee jalqabuufi yoo qaama bakka isa bu'u dhabee sagalee ofii ta'eet sagalee san hawaasa itti horateet hawaasa san ammoo hoogganaa itti barbaadatee ittiin geggeessa. Institushiniin wanni barbaachiseefuu jalqabuma ani kitaaba na haaraabsuufi miti. Ila masiida na ijaaree deemi yoo dandeette salaati yoo dandeette dhiisi akkanaan jedhuufi miti. Rakkoo kiyya ka hawaasummaa, ka siyaasaa, ka diinagdee waan rakkoo nama dhuunfaas bakka narraa bu'ee namni sun na haa tajaajiluu jedhee nama duratti fida. Bifa formaal ta'een. Kan haasa'aa jirru kan nama dhuunfaa sirrii itti deebina. Fakkeenyaaf akka reef jalqaba hogguu kaasnu formaal liidar እና informal liidartu jira jennee jalqabne jalqaba. Hoggansi idileedhaa jira, ka seeraan lafarra taa'ee jira, ka itti gaafatamu, ka borus seenaan isa hin dhiifne. Ka borus seerri isa hin dhiifne. Ka har'a lubbuu achitti baatuuf bor tokko lama jennee hisaaba wal goonee irraa wal gaafannu jira. Kan immoo ati dirqisiiftee irraa hin gaafanne seenaan qofa isa gaafatu jira seerri ka isa hin gaafanne ka seenaan illee isa hin gaafanne jira ka innuu mataan isaatu fe'amee deemuuf tolu jechaadha ka innuu mataan isaatu ba'aa lafaa kanaa ta'e wanni ati gaafattu illee seeraan illee seenaaf illee wanni ati gaafattu hin jiru kan gaafataa jirru akka institushiniiti kan gaafataa jirtu akka dura bu'aa hawaasaati warri amma majlisa keessa jiru kun bakka bu'aa hawaasaattu hooggansa institushinii ta'e gaaliin addatti hooggansa hawaasaati achii gadi bu'ullee wanni inni dabalatu hin jiru achi dhaquufillee wanni isaa dabalellee hin jiru. Hooggansuma jechaadha jalqabumaayyuu. Akkuma kana hawaasni baay'een jira. Kanaaf majlisatti deddeebinee haasofna. Ayyee gara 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 itti aanutti as adeemna. Ayyee. Giddiin harkaa fudhatte. Yeroon illee dubbiin waan nama kolfisiisu miti. Al tokko tokko walakkuma taa'anii gaafa lola Uhudii Ali ibn Abi Taalib fa'ii mugaa ture. maal jedhe quraana keessatti naa gara himee warri bizii qabdan. إذ يغشيكم النعاس يغشيكم النعاس أمنة منه. Rabbiin al tokko tokko isuma asiin balaan roobaa rujii uuma salphaa namni yaadanne wayitiin keessaa nama baasa. Seefii yeroo meeqa harkaa bu'e mugee samunaa fi qoonni wabalagatil quluubul hanaajira watazunnuuna billaahi dunuuna lubbuun dhuftees kokkoo. Billaa kana nyaatee irbaata itti deebi'a. Akkamitti torbaan irraa torbaanitti masiida ol koree salaata shan salaata sooma sooma kitaaba bita qur'aana qooda maal jechuudha ilmiin yoo fahmiin qabaatiin jalqabumaa bar bakka hin geenye jechaadha. Ilmiin yoo fahmiin jala hin jiraatin aqlii uumamaa wayya ilmi illee itti dhiisanii fahmii ilmi sanii illee itti dhiisanii aqlii uumamaa qabaachuu wayya. Aqlii uumamaatiin rabbiin nu uume jechaadha. Kana waan ta'eef kana kana amma nu komitti hin jiru eenyu nu komachuu hin dandeenyu ilaala waan tokko jala sararree haa beeknu yeroo hunda ofirraa deebifna deebifnee deebifnee eessadha inni maal deebisaa oolla halkanii guyyaa. Iddoo sanitti argamuudhaan kan nu barbaachisu malee wanni deebifnu wayiitu hin jiru. Waggaa 100 reezistaansii keessa turre, waggaa 100 mormannee, waggaa 100 ofirraa dhaabbachuu qaba iddoo wayiititti wanni ofirraa deebifnu kun eenyuun ofirraa deebisna tokko kana. Nu barreessaallee jedhaan jiru. Nu barreessaallee hin jennu. Wanni nu barreessaniif illee hin jiru. Abbaan barbaade haa barreessu, abbaan barbaade haa dhiisu. Garuu nuti qaamni bakka nu bu'e bakka si bu'e siin jedhu garuu waan bakka nu bu'eef san dalaguu qabaa tokko kana. Lammaffaa rakkoo yoo jiraate nutti as ibsee yoo ka qabeenyaa taate qabeenya walitti sassaabaa nu jechuu qaba. Yoo hawaasummaa taate hawaasummaa jabeeffadhaa jechuu qaba. Sadaffaa hooggantoota saba kanaa ka Oromootu haa ta'u, nu amma nama biraa himaan jiru, ka biyya keessa jiru haa ta'u, ka biyya alaa keessa jiru haa ta'u, ka afaan Arabaatiin dubbatu haa ta'u, mashaayika gurguddaa haa ta'u, mashaayini mashaayika dubbisuu qaba. Beekaan beekaa dubbisuu qaba, hayyuun hayyuu dubbisuu qaba. Yeroo kaan quraana namarraa nuu fuudhantu jira miti. Kitaaba namarraa nuu fuudhantu jira, nama madrasaa ittiin ijaarsisantu jira, nama masiida ittiin ijaar. Jara kanatti himamee jarri sun immoo qaama sanitti achi haasiqanii tajaajila kana kan kennuu danda'u institushiniidha nama dhuunfaatii miti. Lakki kana bira achi dabarre taanaan wal bira achi tarree bardoo dalagamuun hin danda'ama. Sadarkaattu jira malee sadarkaa nama bakka silaa maqaama isaa kennituuftu jira. Kanaafuu du'aayii nu godhee Ustaaz Raayyaa asirratti nu goola. Yaada takka songola. Anamma Waan isin jettan kanarraa ka'ee hidhamaa nuu galchaa hin jedhu. Ayyuhal embaasii, ayyuhal qonsila mee akkatti jarri hidhaman nuu ilaalin jedhama. Utuu achi keessa jiraatte haati manaa keetii hadha deesse shifaa hospitaalaa qabda. Isiin kun karaa irratti deesse iyyuu mudatte eega mudatte ilmoodhuma namaati. Isiin akka sanatti isiin akka sanatti deesse sun haadha keeti. Isiin akka sanatti deessee salphattee jette abbaa isiitti gojjoo ijaaruu dhayxee itti madha. Kottuu naannoo Kamisee keessa deemi ilaali. Kottuu naannoo Jimmaan keessa deemi ilaali. Baadiyyaa isaa keessa. Kottuu Wallaggaan keessa deemi bakka adda addaatti. Wallaahi wabillaahi akkana. Qorqorroon suni bunni gurguramee hin binne bunni minaan bira dabarfatee hin beeku. Qorqorroon suni minaan gurguramee hin binne minaan biraa bira dabarfatee hin beeku. Qorqorroon suni dafqa ilmaan keetii, dafqa obboleettii keetii, dafqa haadha keetii, dafqa haadha manaa keetiiti. Kan silaa namaaf haadha manaa ta'uu hin jibbine ijoolleen keenya kan biyya alaatti dhaqxee nu jalaa tortorte kuni namaaf haadha manaa taatee boontee akka haadha manaa keenyaa kanatti qabaa gaarii qabamuu jibbiteeti miti. Wallaahi namni gaarii hin jiru. Mudatte eega mudatte immoo yaa kan aangoo Rabbiin sitti kennee sirka jiru bor Rabbiin akkuma Fir'aawun harkaa fuudhe sirkaa fuudha. Bor Rabbiin akkuma namoota gurguddaa harkaa fuudhe sirkaa fuudha. Akkuma Haaruun Rashiid harkaa fuudhe nama biraatti Abbaasiyyotaaf Umayyootaa harkaa fuudhe sirkaa fuudha. Kanaa jennaani mee obboleettii kee achi kaa'ii ilaali mee hadhuma dhaqiitii hidhamtoota akka jedhetti mirgatti qabdaa embaasiidha qoonsilaa biyya tokkooti. Hidhamtoota akka jedhetti qaban ilaaluudha. Kan galchuu qophaadha bara. Bar qabaa jarri achitti qabamanii jiran sanatu du'aa irraa baasuu didde Arabni. Du'a wallaahi shurxaanii itti gaafatamaan shurxaa jedhe dhufee wajjiniin taa'ee boo'e mirgatti dhabe. Wallaahi ijoolleen achi raanaa dabarsite. Du'aan Arabni dhufee jedhe itti gaaf dubbaatni shurxaa kokkobii asirra kaayyatti dhufee yii jedhe nu wajjin boo'e jedhan. Maaluman isinii godhaa jedheetu Arabni warri Sacuudi Arabiyaa keessaa kun namni garaa namaa laafu keessa numa jira bara. Akkatti itti qabamte sana immoo ilaa haa hidhamtu maa hidhaa isa biyyiin ilaa biyya sana keessatti hin beekna. Yeroo hajji dhayne nagarra mukayyafa malee namni bakkee isaa keessa makiinaa mukayyafa hin qabne yaabbattee hin beektu takka abbaan barbaade yaabbata. Mukayyafa malee yoo mukayyafni marwaan mukayyafni inni qilleensa namaa dabarsu qabbaneessu hin jiraanne daqiiqaa tokko ijoolleen hin raftu. Sanuu mana fincaaniitii fi nyaataa fi hirriba walirratti godhani. Akkana manni fincaanii iddee tokko nyaanni iddee tokko rafiitiin waa iddee tokko akkatti jirti ilmaan kee ilmaan keessan ilmaan jaraa ilmaan isii ilmaan isaanii akka kanatti jirti takkaa ilmoon namaa kana mudan. Ila hidhaadhuma nuu bareechaa ilaa eega nu hiitanii hidhaadhuma nuu tolchaa adaraa akkatti hidhamu nuu tolchaa jechuus hin kadhannan immoo amma eega galchuun sadarkaa biraa dhuunfaa walumatti yoo institushiniin kee callise akka Abdul Naasir jedhe dhuunfaanis immoo hin callisin akka Abul Alaala Mawduudiin Rabbi rahmataa godhuufi jedhan san namni dhuunfaanis haa iyyu haa iyyu abbaa sagaleen isaa Rabbi dhaga'u hin beekamu nama qofatti hin iyyin Rabbitti isa iyyu ilaa kana biratti immoo mee khuxbaa irratti gabbahanii haasa'u eenyutu imaama masjiidaa dhufu an gaafiin hin qabu isa kana. Khutbaa irratti gabbahanii innoo hoo ilmoo keeti innoo hoo ilmoon kan kee hoo hiree argatteetoo nagaa Rabbiitiin mana kee keessa taa'aa jirti yoo haati manaa kan keetii achi jiraatte hoo ofii ol baate iyyita ayyuhal warri khutbaa gootanu ayyuhal warri imaama gootanii nama dura buutanii salaachisaa jirtanu warri masjiida irratti Rabbiin hiree godhee achirra si kaa'e boroo hadha jirta malee bori hin jirtu waan hin jirre bira maaliif jiraattare atoo bori hin jirtu eega bori hin jirre waan hin jirre bira maaliif jiraattare kanaaf jennaan gabbaatee lafeen na dhibamaa jira keessa koo quuqamaa jira firaashii irra ciise malee hirriban qabu yoo jette maal qaba hawaasa na jalaa hidhame maa siyaasaadha kun maal yoo abbaan isaa siyaase maal abbaan isaa siyaasu ka yoo uummata keetii uummata miidhame iyyuun saba cunqurfame iyyuun yoo siyaasaa ta'e abbaan isaa ta'u waan dhiirri taatee dabarfatte taata malee wanni biraa wanni itti taatu hin jiru. Wama namni ta'e dabarfate wama abbaan kee ta'e dabarfate Rabbi ijoollee keenya nuuf haa hiiku Rabbi ijoollee keenya nuuf haa hiiku ijoollee keenya irratti warra walii birmatu illee Rabbi nu haa godhu. Jaruma ijoollee hidhamaniifis waan dhaabnu qabna. Matama isaanii. Baay'ee gaarii. Namni rakkoo akkanaa keessa jiru garaa walii raafu. Rabbitti waan himatu qaba. Siyaasaan qabu dubbiin. Dubbiin qaama fedhe adeeggadhu. Abbaa fedhe. Akkana kun. Abbaa fedhe ta'u. Amma waa'ee lubbuu namaa haasa'aa jiru. Akkana. Yoo kan achi jirtu suni garaagarummaa siyaasaa, garaagarummaa namoomaa, garaagarummaa amantii, garaagarummaa amantii. Bakka rakkoon jiru kanatti achi keessatti hojjetamu taate wallaahi wanni asii dalamu kunillee nasrii hin argatu. Hin argatu. Hin jijjiiramu. Maaliifi namni Bakka rakkootti, bakka dararaatti, bakka lubbuun ba'aa jirtu keessatti wal qoodiinsi yoo jiraate, wal komii yoo jiraate, wal hamii yoo jiraate, wal miidhuu yoo jiraate, wal tumuu yoo jiraate, wal arrabsuu yoo jiraate, gareedhaan wal qooduu yoo jiraate, gareedhaan wal qooduu yoo jiraate, bakka rakkoon hangas geettu san keessatti yoo walii laafuun, walii rahmata, azaaba keessattis wal qoodan, azaaba keessatti yoo namni wal qoode, kun immoo jijjiirama tokko nuuf fida. Haasofnu kana kennallee hawaadha. Hawaa takka. Bu'aa tokko hin qabu. Bu'aa tokko. Wanni mashaayikni du'aatni hundi aayyoon aabboon warri argitanii isinirraa dhalattan kun guutuun halkan dhaabatee Rabbitti iyyu kun hundi bilaashaa waan biraa itti naqaa jirtanii kuni irra deddeebi'amee waan dhagahamu jira, waan haasahamu jira, waan argaa jirru jira. Kana ammoo isin iddoo sanitti warri achi keessa jirtan, warri hayyummaa qabdan, warri sheekummaa qabdan, warri ilmii qabdan, warri beekumsa qabdani ijoollee keenya tasgabbeessitanii beeki rakkoowwan nama lolchiisa, dhibeewwan nama lolchiisa, dararaan achi keessa jiru sun uf nama wallaalchisa, gariin sammuu gadhiisa, gariin qaamaa gadhiisa, gariin dhukkubattutti jira. Kana hunda yoo hin danda'in, yoo tokko waa balleesse tokko yoo hin tasgabbeessin, yoo tokko waa balleesse tokko yoo hin gorfatin, yoo kun kan caalaa beekaan ta'in, yoo hayyuun achi keessa ta'u jiru suni barumsa wayiitiin nuu hin galin, achi keessaa yoo leenjii wayii fudhattanii as hin galini, waan nu harkaa balleessitanii, waan iyyinu kana hunda balleessitanii, isinis wal danda'a, walii laafaa, Rabbitti boo'aa, laal nu caalaa isin rakkate santu Rabbitti kaluu jira beeka. Rakkoo teessan Rabbi hin argama. Ajrii itti barbaacha Rabbiin achi isin fida malee isin miidhuu fi miti. Walaa yazlimu rabbuka ahada. Namuyyuu Rabbi hin miidhu. Rizqiin immoo harka Rabbii jirti.